Marini Karora Naganya Ukraine torban dhufu keessa taa'amu yeroo qisaasessu akka hin taane pirezidaantiin US Ameerikaa Donald Trump akeekkachiisanii jiru. Pirezidaant Trump ibsa marii karoora nageenya Ukraine ilaalchisuudhaan kennaniin mariin torban dhufu Awurooppaatti geggeeffamu dura qondaaltonni Ukraine maal qabatanii gara marichaatti akka deebi'an beekuun barbaachisaadha jedhaniiru. Sababa marichaatiin yeroo qisaasessuun hin barbaadamu kan jedhan pirezidaant Trump waraanni kun akka itti fufuu dhiisuun garuu torbaniin lubbuun kumaatamaan dhabuu tahaa jedhanii jiru. Karoora nageenya Ukraine kanarrattis hooggantoonni France, Britain fi Jarman waliin mari'achuu kan ibsan pirezidaantichi marii kanaanis yaadota ciccimoo wal jijjiiruu fi deebii isaaniis eegaa jiraachuu ibsanii jiru. Waraanni Raashiyaa fi Ukraine waliigaltee nageenyaatiin akka goolabamuuf US Ameerikaan karoora nageenyaa qabxii 28 qabu qopheessuun irratti mari'atamaa turuun kan yaadatamudha. AFP wabeeffanne.